Tole, walla keenya miti. Isin jaalannaa, isin kabajnaa, nu jaalattuu, nu kabajjuu, garuu amma immoo uummanni amma kanaa bakka jiru seenuu hin danda'u. Poolisoonni isin dabarsan nullee akka isin seentan yeroo kana isin eeyyamuu hin dandeenye. Sababni isaas haalli ammatti jiru nageenya keenya seerii miti. Kana waan ta'eef diinni kallattii adda addaatiin nu keessa galee nu miidhuu danda'a waan ta'eef osoo poolisiitti hin bu'iin wal dhageessanii ofii keessaniif wal ajajjanii waliif ajajamtanii keessa jiru amma jirtan kanaan baay'ee ulfaataadha rakkisaadha beektanii asiin qofa miti. Karaa gaaraallee uummanni keenya akkanatti jira. Wal dhaga'uun wal danda'uun akkuma wal jaalannu wal kabajnu wal danda'uun wal dhaga'uun immoo dirqama nurra jira mitiire. Kanaafuu wal dhagaa walaa dhageenyu wal dhageenyee nagaadhaan asirraa bittinnaa'uu qabna. Isin jaalannaa isin kabajnaa nu dhagaa yeroo barbaadan immoo yeroo biraa dhuftanii nu dubbisu. Galatooma. Geetu amma isatu erge gamaa kanallee walitti bu'an jennaani